Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirto bale wanki ya qali bakka sin jirtan tisin hage su erganko kana fanko da gesani jalqaba difama na goda jeden difama singafadda wanti ani difama singafaddo fi yiro heddu message na barresitu barru na barresitu kara TikTok kana jechu da talaya kesan hunda ani dubisen fitu namon namota heddu tuna barresa namota na barresan kana kesati dibarra percenti sadetamni dubartota irri percenti didama yo kan percenti kudan kudashanin chalu dubartota dibarrati percenti sadetama kana kesati namonni percentin jaatama oli haqa sani samamani kuno tabalu mirri kuno jala furate visan si ojjedde jede passportin si yarom sajede amalle qarshin biyesi arga jede jettani wa kana sadani fiyatama jirtu namota amantan kana tokofa islamum maf namanamantu namonni islamum maf amantan injirtu akasumalle namonni oromum mafi nama amantan injirtu akasumalle namonni biyo mafi goso maf nama amantan injirtu nama islamum maf gafa amantan namni ku muslima dajettani islamum mati ni sama daltaniti ela sinitti ni ma nama yero amma jalladda inamanina tokko lamata oromum ma wanti jedamu kun namonni oromumma malumma sa ubatani oromumma iga sanif galena mafrifatan namafnan namonni namomatti amanan irrajalan isani namota media kanaratti bekamti argate miti irrajalan isani namota media kanaratti bekamti argate miti namonni media kanaratti bekamti argatan quqama islamumma le kan qaban namota murasa quqama namumma le kan qaban namota murasa quqama islamumma kan qaban ille namota murasa quqama namumma kan qaban ille namota murasa isa kanaf wantini sinjedu wantini sinjedu gababan tokko amma yuradebe wantini sinite dubbad yero qarshi namat ergitani nama qarshi irratti ergitan sana raga mali warri mana madami kesa tesani kara wala birri biya nagalchi jettani ergitan arabota kesanin accounti sarratti nagalchi jed accounti sarrafudati tokko accounti lamata yo ofi arabonni siningalchante yo isinimmo iqama biya kana yokan imarata id waraqa enyumma resident biya kana qabrute ofi kesan dagadati mana banki tiratti galcha yo ni siningalchu dide nama kana himattani birri kesan rafachu dannesu namonni waraqatan qabneo yero baye dakatani birri arkatte tilatu sababa kana birri kesan sinkadu namonni heddun hayye isa kana afimmo wantini sinjedu araba ke sankaradati adarana galchi county kana rutti jadati galchi sifadda bori machu dandeso jonni bari ke sankana singal yommo arabni ke sanama kana godu miti ani kana nan sodadda sinjadate worri simbratesan namota araboni sani garala afani galchani riyota ke sankana olla ke sanjira riyadu bartota isanin araba ke tin nagalchi sisijada yo arabni ke sanis aramni isani aramni iriya ke sansana sakka singodute iriyan ke sayo id qabdite id ke tin nagal sisi jada yo qarra dabdan qofa wanni goda sinif gale kun damsa koda wan kana wala wani ti chagara bizan fi yo jada jada me brisin rafu damu wara qaraga mal agreementi waraqa wali galte irratti mallatte sitan sana qabaddati of brake wadda qarshi sinrafu def resiti na kenni jeda warra visa online warra online irratti passporti aroms raga tokko male irratti latina birrizani sinjedan accounti sani isa asi irratti galcha isa biyarratti galchinati yo abbasa namakan abbasa betan hada sa betan enyu sa bektanin ala hada satti mattani rafudachu dandesote abba satti mattani obbole satti obboleti satta da mana satti mattani fudachu dandesote goda kanan ala birri namatti latani debitani birri kanaf bosani garin kesan dukubsattani coggara dukubsattani wa me katatani jirtu kamana ijaza kesatti rakko me kada barsa jirtanti jirtu garin kesan mo kamata da be marate fajira kanahunda wanti malti gode of amana male nama inamanina amma sirona kasedu namni amana muhin jiru jadan jiru namni amana mujra garu namu ma amana mu nama biratti namu ma amana mu sanai
fakkenya fi she abaluni yokana enyu na balu amana ma dajin namu masanayyo wanta isin amansisu raga qabachu rabu raga isin amansisun ala amantani qarshi ke sanna matti energina inya tam to kasit sirif gale amas biri qubi biya kana ke satti tau ke sati kan biri sananya tamu yero baye ujollo ta warra qatan qamne iriya qabduriya iriya ke sani sawara qata qabun uqubi nagalti jada iriya riyan dabunam iriya iriya uga iriya citi ke sani timattan shendurba iriya durba kan citi ke timat yo bolesa qabde bolesa ke tinas ke jira yo te bolesa ke tin uqubi bakka kasiti na kafali je iti biwa kana ngoda male dattani sinoromumma dattani nama mantani birri ke sani nyata mina namni kun nama kasida jettani ija mantani laltani birri ke sani nyata mina ija nama oman ilaltani birri ke sani nyata mina ragato komale kanan sinjechu barbada galatoma anatti furmanni kana fakkata warri haqana manyattan yero faqana manyattu kesuma warri media kana ratti be kamtani haqana manyattan wallahi sa karadi sa sajagana karadattani salpina akara karatta kastana isasana isini yo fitinim tunam beka rabbi gafuru rahim datin jettu shadidu liqabe sinjettu gafuru rahim qofa miti rabbi shadidu liqabe da yuti qaba sa takka rabbi nama qabeenan qaba sa kesanam nimbo akaznahu akza wabila jadi rabbi qur'ana kesa tenyu firauni qaba akka intane qab qaruni namma yo na dacci kesa gada demsi saja firauni malgo de rabbi qaba rabbi walu magalatti ulfata walu magalatti wantan radebe isinitti dubbachu barbatu ya obbolo takiya qali warre nama biratti beekamti qabaattani beekamtiin kun beekumsa sinitti fakkaate akkako beekumsa tokko male beekamti argattani haqana maanyaattan haqana maana mazallamtan beekamti keessan kanaani kan namni si namane boorsirraan furadha si jedhe ati garuu hattuu taate shiftaa taate haqana maa kan nyaataa jirtu nama hunda jedhaan jiru haqana maa kan nyaataa jirtu tokkoffa namni harra akkati hattuu taate si bareennaan akkati haqana maa nyaattu si bareennaan akkati nama zallamtu si bareennaan namni media kanarra si baasa media kanarra baate gabaan keessarraa cufata jaallatames jibbames namoonni beekamti media kanarra qabaatanii biyyoota arabaa keessa jiran keessumaati bakki faayidaan keessan bakki isin faayidaa irraa argattan irra guddaan dubartoota hammana arabaadha ijoollota kaampaanii keessaa hojjetan kaargoo isaaniif gochuu haa ta'u hawaalaa erguu haa ta'u paaspoortii isaanii haaromsuu haa ta'u waan fedhe haa ta'u faayidaan keessan isaanirradha faayidittii kanayyuu ofirratti cuftu isin jechuun namni waan akkasii gootan beekamtee argattanii ilma namaa miitan nama zallamtan kun sinii galee nama mana ijaare mana ofirratti diigaa jirudha sin jireenya keessan balleessaa jirtu isa akaraa dhiisa isinumaafu wanti kun salphina faayidaa xiqqoo tokkoof jettanii arra birrii 1,000 diraama 1,500 diraama 3,000 hatuuf jettanii ishee shawwaduuf jettanii isheetiin immoo waa meeqa gootanii yeroo isin baasa waan ta'eef gaafa yeroon gad isin baase nama biratti fudhatama dhabdu amanamummaa dhabdu namni waa tokko isin ergachuu isiniin ergisiisu paaspoortii naa haaromsin jedhu awaala naa ergin jedhu kaargoo naa godhin jedhu viizaa naa hojjechiisiin jedhu kunuusuma duniyaayyuu qoonqooma keessanii ofitti cuftanii bara qoonqoosuma asii nyaatame sa'aatii muraasa booda wanni sagaraan saayuu nama qabnaan dhaqatame shinti beeti keessatti gatamu sana isuma sanaafillee karaa ofitti cuftan isa ganaa fuulduree rabbii deemtan miti fagaadha waan kanarra isinumatu miidhama warri hataman sun warri miidhaman sun warri isin saamtan sun warri isin jalaa hattan sun wallaahi miidhaman garuu isin akka ajaa'ibaatti miidhamtu tokkoffaa sammuun keessan tasgabbiin argatu yoomin akkas taata maalin jedha mataa jettu mataa keessan gadi qabattanii adeemtu oolettanii illee adeemtan nama keessa walumaa gala yoon dogongoree dhiifama wassalaamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu.